Seera biyya Itoophiyaa tokko geessanii, seerri Itoophiyaa silaa lukaaf miilan qabu dhageessanii, dhirsaaf niitiin mana tokko keessa ji'a 6 yoo wajjin ta'an qabeenyi isaanii ukkulii takaaffalaa jedhan. Ukkulii takaaffala. Ji'a 6 wal fuutanii ji'a 6n booda kaleetu shinti beetii arabaa dhiqxee fidde takaaffalee deema. Maammadoon nan du'e kaa. Nan du'e, nan du'e, nan du'e, nan du'e jedhe bar, nan du'e. Ee, hin takaaffalaayi. Hin takaffalaa, hin takaffaltaayi. Si haa kaffalu, hin takaffaltaa rabbee dhime. Kinoo akkana jedhan kan seera Itoophiyaati jedhe. Anaa miti kan jedhe. Har'a nagayani. Gudii kana har'a nagaye. Ani Shawaattiin horuma jedheen tureyyuu dhiiseera. Ani Arsiitti horuma, Arsii keessaa ummooyyuu kanan wajjin guddadhe, kan warii wajjin eegnee guddanne hoo jiraate, yoo fuudhuu baatte mucaan biyya kootii hoo jiraatte, lafa jiraa laata innu? Hin jiraa ree ijoollee? Hin jiraa, hin jiru? Maal taana ishee? Ijaan otoo laalu qabeenya kiyya takaaffalee maan deemu? Hin horuma, akkanumatti dhaabadhee hafu. Nattaa hafu. Qabeenya kiyya akkatti gubadhee gola maadaamitti humna koo fixadhee, shinti beetii arabaa dhiqee, rifeensa koo lama itti biqishee, qabeenya koo dhiirri fudhatee hin deemu, nan du'a malee. Nan du'a, nan du'a, hin horumu, akkanumatti hafa. Akkana jedhan ka mootummaa Itoophiyaati jedhu. Ibiiftu, dhaamsi biyya kun siif lubbuutiyya. Ila ati daa'ima xiqqishuudha, mucoo xiqqishuudha. Biyya Arabaatillee siif haarawaa lubbiyyee. Namumti biyya Arabaa jiru, mula Oromumti biyya kana jirtuyyuu fi Oromoon Itoophiyaa jiru tokko miti. Kana jiru naqarsa lukaati lubbu. Na dhaggeeffadhu, dhaamsa siif ta'a, barumsa siif ta'a. Ani obboleettii kee hangafaadha. Haadha kee siif ta'ani. Ati mucoo xiqqishuudha lubbu. Ila hoggaa tokkoof ji'a 4 irra Oromoon Dubaay akka amma si afarsan kanatti na afarsaa turani. Yaa obboleettii tiyya, mee waa xiqqoo narraa hubadhu. Waa xiqqishuu ishee narraa hubadhu, ani waan siin jedhe ila. Quuqaa cinaachaa kan taa'ee hin argu, kan rafee argaa jetti Oromoon. Waa'ee Dubaay numatu beeka, sitti himna, dhaggeeffadhu warra Dubaay kana. Warri har'a laal si faarsu kuni, warri har'a laal sin jedhu kunis sobani. Warri har'a akka gingilchaa qabanii si gingilchan kunis sobani. Isaan borodoote hojii kee dhuunfaa kee qabattee dhuftee naqarsa lukaa sitti ta'an, naqarsa lukaa akka ati gadi dhaabbate naqarsa sitti ta'an. Ijoolluma gola maadaamii tana sii wayya. Hojii dhuunfaa keetillee qabattee yoo dhufte abdiin kee ijoollee mana maadaamiiti. Borootoo rakkattee illee abdiin kee ijoollee mana maadaamiiti. Ijoollee mana maadaamii jechuun big respect ala raasee as gubbaa nu jiran ijoolleen mana maadaamii hunda keenyaafuu nadaaja keenya ijoolleen mana maadaamii. Warri har'a zuuraa keetii jedhee afarsu kuni, dhugaa rabbii biiftuutiyya. Guyyaa tokko bishaan sii bite, guyyaa lammataa argaa kee jibba, dhugaa rabbii. Bareechee isaan beeka uummata bulguu Dubaayii kanaan. Waan isaan nama godhan bareechee isaan beekan. Guddina keen jaalatan, mul'ata keen jaalatan, hojii keen jaalatan, jiraachuu keetillee hin jaalatan. Yoo ati isaan caalte gufuu si harkaa ta'u, yaa obboleessi xiyyaati, daa'ummaa illee qabda. Daa'ummaan tun illee si afarsaa jirti. Boru hin gaabbitaati, hojii kee hojjetadhu yaa obboleetti koo. Yaa biiftuti, hojii kee hojjetadhu. Waan feete haa ta'u. Hojii kee hojjetadhu, kan si kabachiisu hojii keeti. Hojii kee jechuun kabaja. Yoo hojii qabaatte eenyumtuu si kabaja. Eenyumtuu, addunyaan hunduu harka kee jirti yoo ati hojii qabaatte. Har'a garuu hangamanas gamanas gamanas si butu kun, dhiifama guddaa wajjin, boru xalaata kee keessa ta'uu isaanii. Seeni malee hin galchuun ture. Ani ayinaaf hin se'e. Biiftuu toota hin galchuun ture. Inde maalan godhare? Shamarran ikkoo anaani jireenya na dhoowwaa jiru ikkoo, sababa biiftuutti ikkoo bakka shamarran imimmaan bo'anii bo'aa jiruun, bakka nagaadhuma na gaafachuuf iyyuu dura ashaanguliitii imimmaanii ergu. Shamarran baay'een jaalalli qabee rakkisaara, gubataa jiru, ibiddatti qabate, hirriba rafaan jirani. Qorqoradhu, gurra kee seera. Ati nagaa nagaara. Waan lakkii maal dubbatanis rakkoodha. Naguma miti har'a oolmaan akka. Bakka garaa keessaniin dubbadhe miti, Oromoo ko. Eeyyoo jedhaa barreessaa, warri sirriidha jedhaa. Sirriidha jedhaa barreessaa, warri sirrii dubbadhe. Rafaan jirtan miti? Ee, kunoo ee ee. No, no jedha, no jedha. Ishiin ወደ ላይ Daphne. Sirbaaf sirba miti. Ragadaaf ragada miti. Maal kun? Waa jette? ምንድን ነው? Way. Daphne. Oh, Calm down. oh, ofii kiyyaa bicha. Nyaata, nyaata. Dhugaa. Ante Eessa jirtu? As dhufee daqiiqa tokkotti live obsuu dadhabee kana. Eh? Silki kiyya daataan hin jiru kanaan dhufe. Muuziqaan. Biiftuu maalidha? Nama poostottee dhufte. Homaan poostonne guys maal taatan? Nama pooston. Deemitti. Matuma kana maal abbaa kiyyaa. Oh. Guys, homtuu hin jiru, girri girri hin jiru. Ani amma hin danda'e tokko viidiyoo irratti isin ibsee maabaraarraa illee nama bahutti isin kennaan ture. I know, ምንም ችግር የለም። Qabi deemmi. Aywaadha. Naafata. Guys, amma na boosisaa, na boosisaa. Tap tap naa godhaa hundi keessanuu. Egaa Akkaawuntii kana follow taasifadhaa ijoollee waadaa biras damee biras jirtan. Kan biraas inni hin jedhu ani irra oolchaa irra na oolchaa. Guys, tap tap naa godhaa kan wayni ana bira namuun jiru bar. Tap tap godhaa namni 100 asirra jirtan kun. Bakka sagalee ishee ofirraa mute godheera, akka barbaaddan godhaa isin. Tap tap godhaa. Family hundi keessan warri gift qabdan gift. Ammala bonus kana irratti sadiin baay'ata family. Amma sadiin baay'ata. Sadiin. Sadiin. Sagalee isinirraa balleessee hin jira. Gurra qabattee isinitti dhiyaatu. Dafa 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 dafa. Sadiin sadiin baay'ata family. ወይኔ ወይኔ, nama Sadiin lama baay'ata bishaan na jala family. jira. Mucayyoo maal ta'e? Maal ta'e? Ana nama 850 wayii taa'ee na laalaara. Garuu tap tapiin hin jiru. Hundi keessanuu ila jara kana na moosistanii jennaan isaan lama ta'anii natti dhufanii jara kana na moosistanii jennaan foon haadha. No, dammee. Ani nama afaan nama daboo kadhadheen dhufne, ofii koon dhufe, na danda'een dhufe. Galmeessi kanas. Tap tap godhamee family. Tap tap godha. Irra deebimee hin dhaga'amu. Hin dhaga'amu waal. Of danda'een dhufe dammee. እሺ. Qabee jira. Qabee jira. Family. Amma Family. kenna amma family ko hundi keessan amma kennaa ishii waan qabdan jechuudha. Timing family. Ila bonus kana irratti kennaa ishii. Wow, galatoomaa galatoomaa. Kanaaf jaalalli keessan ko kiyyaa, thank you so much. Kanaaf isin jaaladha malee ko waan biraa isinitti fakkaate. Dammeen Qaalii. Fiqirii ibsuu hin beeku, fiqirii gal'asuu hin beekti dammeen akkasitti garuu akkas jechuu hin danda'u baasee. Akkasitti libbii agarsiisuu hin danda'u. እንዴት ነው ደሜ አሳይኝ እስቲ። Family hundi keessanuu jechuudha tap tap naa godha jara kana narra ari'ame. Loomii Har'aaf koo. calqaba. Calqabaaf jechuudha calqabaaf har'a gameiin taphachuun kiyya. No, ani immoo እቺ የመጨረሻ ናት። እቺ የመጨረሻ ናት። Kanaan booda gameiin taphadhu. Game አንተ ቆፍጠን በል እሺ፣ ቆፍጠን በል። ደብተር ይዤ እኮ ነው እየመዘገብኩ አንተ እየተናገርከ ያለው እኮ ደብተር ይዤ ነው እያስኩኝ ያለው። Har'aan booda miidiyaa irratti na nagartani waadaa sagalee ishii gadi. No, ani mute godhe, har'aan booda miidiyaa irratti na nagartani. Calm down, Kanuma. calm down, calm down. Taphadhu game harkaa qabiti. ምን ይላል? Oh. Family, tap tap godhaa. Nummoosisiinaa ishii. እንዴ eessaa kaatee nu dursite? Ilaalaa jirtu miti? Uummata maanyaa. Ah. Barsiin hin qababe asumaan immoo baga gammaddan family kiyyaa. Viidiyoo karaan hojjedhuun dhabee busyn ta'e ramadaana waan ta'eef. Maali sagaleen koo isinitti dhaga'amaa jira miti? Hin dhaga'amu, hin dhaga'amu. Mute irra jirta waada. Asii koo galatoomi qaalii koo. Family, tap tap godhaa. Wayyoo cabbartee duute biiftuu foon haadha koo. Maali? Maal sitti nyaate gaafan. Irratti. Kan ta'e. Yabii. Biiftishaa, biiftishaa. Lubbuuwwan koo baganaaf gammaddan dhugaadha. Kan ta'e. Gammaddan galatoomii. Isin hin qabu hundi keessanuu naaf galatoomii. Hin dhugdee har'a? Calm down. Calm down. Easy. እንዴ mirga isheetti. Miira keessa jirti biiftuun. Miira keessaa baay'eedhaan. Wayyee kiyya. Wayyee wayyiyyee. Maali tap tap godhaa? የኔ ጠንበል የኔ ጠንበል። Tasgabbaa'ime damme. ወየ kiyya. ግን በጣም ላፈረኝ እናንተ ገባ እንደ የኔ ፋሚሊ እኮ ነው፣ ፋሚሊ እኮ ነው የኔ ውድ ደምዬ ትያ እያለኝ እኮ ነው። Abbaa manaa keetii የኔ ጠንበል jedhin ምን ማለት ነው? የኔ ጠንበሊin abbaa manaadhaan jedhama. Sarbuufaa jaamasaa ናምሲ።